Tapha Premier League torbee 22ffaan Manchester United dirree isaa irratti Manchester City 2-2dhaan injifatee jira. Kun gonfoo miidiyaadha. Egaan akkuma beekamu Manchester United leenjisaa isaa duraanii Ruben Amorumiin kan geggeessee fi ga'umsa gadaanaa kan agarsiisaa ture har'a immoo Mikael Carrick taphataa isaa duraanii fidee dhufee akkasuma leenjisummaadhaan kan qabatee dhufee har'a ga'umsa dinqisiisaa fi ajaa'ibsiisaa agarsiisee jira. Manchester City kilaba guddaa fi kilaba ga'umsa qabu akkasumas immoo waancaa Premier League Ingiliziif illee kan morkataa jiru yoo ta'u guyyaa har'aa garuu ga'umsa inni agarsiise ga'umsa waancaa miti. Carraa kanaan immoo morkataa isaa Arsenaal irraa qabxii guddaa yookaan immoo qabxii 6 fagaateet jira. Egaan Arsenaal carraa kanatti fayyadamee Premier League Ingilizillee akka kaasuu danda'utu shakkamaa jira. Maaliif yoo jettan ga'umsa kanaan Cityn akka kanatti yoo itti fufee qabxii hamma kanaan caalamee waan dhufee waancaa kaasus miti. Inni kan biraan immoo Manchester United bifa kanaan yoo itti fufee fooyya'uu akka danda'uu fi sadarkaa isaa top 4 illee galuu akka danda'utu shakkama. Egaa kun oduu ispoortii nuun har'a isiniif qabannee dhufnedha. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan immoo subscribe gochuu hin dagatina. Miidiyaan kun waan isin barbaachisu, waan isin bashannansiisu hundumaa isiniif qabatee waan dhufuuf namoonni maatii keenya hin taane subscribe gochuun maatii keenya ta'aa, hiriyoota keessaniif illee sheerii godhaa isiniin jenna. Ammallee oduu ispoortii kan biraa amma qabannee isiniif dhufnutti nagaan turaa isiniin jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa, eebbifamaa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan, miidiyaa isin harka irratti hordoftan gonfoo miidiyaadha.